Hello guys, akkam jirtu? Bakka gara channel keenyaatti deebitanii dhuftan. Guyyaa har'aa immoo hamster kombaatii namoonni baay'een keessan akkuma na gaafatanii jirtan hamster kombaatii irraa isiniif hojjechuun jechuudha. Hamster kombaatii akkuma nootcoinii airdrop haaraa yookiin immoo airdrop namoonni baay'een hojjechaa jiranii fi akkasumas illee hordoftoota hedduu kan qabudha jechuudha. Akka addunyaatti namoota miliyoona 17 oltu hordofaa jira jechuudha. Channel isaanii jalatti jechuudha. Namoota miliyoona 17 oltu hordofaa jira jechuudha. Akkasumas illee toncoin akka waliin hojjechaa jiran channel isaa irratti beeksisee jira jechuudha. Toncoin wajjin hojjechuun isaa immoo irra caalaa amansiisaa ta'uu isaa akkasumas immoo yookiin irra caalaa amanamummaa qabaachuu isaa kan agarsiisu ta'a jechuudha. Namoonni baay'een keessan waa'ee isaa irratti viidiyoo nuuf hojjedhu kan naan jettanii jirtu. Kanaaf guyyaa har'aa akkamittiin akka hamster kombaatii akkamittiin akka eegallu akkamittiin akka hojjennu hundi isaa tokko tokkoon kan isinitti agarsiisu ta'a. Hamma xumura viidiyoo kanaatti osoo irra hin dabarsin tokko tokkoon seeraan hordofaa isiniin jedha. Kanaaf viidiyoo kana yeroo eegaltan laayik gochuun eegala. Laayikiin keessan tokko anaaf mooraalii kuma tokko ni caala jechuudha. Akkasumas immoo warri maatii chaanala keenyaa hin taane immoo sabskiraayib gochuun gara maatii keenyaatti dabalamaa isiniin jedha. Daay wada viidiyoo. Jalqaba gara telegiraamii keenyaa ni dhufna. Erga telegiraamii keenyaa ni dhufne booddee Kiyyaa Tech kan jedhu chaanalii kanatu jira jechuudha. Chaanalii kana seennee join ni goona jechuudha. Warri chaanalii Kiyyaa keenya hin qabne bakka mallattoo gubbaatiin mallattoo sarchiitu jira. Mallattoo sarchii sana irratti tuquudhaan Kiyyaa Tech jettanii haala kanaatiin maal gootu barreessitanii sarchi gootu jechuudha. Erga haala kanaatiin barreessitanii sarchi gootanii booddee kunoo chaanala isa kanatu dhufa jechuudha. Namoota 300 oltu jala jira jechuudha. Chaanala sana join ni gootu jechuudha. Akkasumas immoo liinkiiwwan keessan sheer godhachuu warri barbaadan immoo kunooti telegiraam giruupiis bannee jira jechuudha. Telegiraam giruupii keenya join gochuudhaan liinkii keessan namaaf sheer gochuu ni dandeessu. Liinkiitiin ittiin nama wal affeeruullee ni dandeessu jechuudha. Giruupii yeroo hunda sa'aatii 24 isiniif banaadha jechuudha. Amma kallattumaan chaanalii sana keessa seenuudhaan maal goona wanta ani isinitti agarsiisu gootu liinkii isiniif kaa'een jira. Liinkii ani isiniif kaa'u sana ni tuqxu jechuudha. Amma kallattumaan chaanalii keessa irra tuqxanii ni seentu jechuudha. Erga seentanii booddee kunoo haala kanaatiin barreeffama kanatu isiniif dhufa jechuudha. Barreeffama kana erga argattanii booddee kunooti haala kanaatiin liinkii kana irratti yeroo tokko maal gootu irratti ni tuqxu jechuudha. Erga liinkii kana irratti tuqxanii booddee haala kanaatiin isiniif fidaa jechuudha. Bakki kun haala kanaatiin irratti hin banamne yoo ta'e bilbila keessan irraati ishee kana raayit gootanii irratti ni bantu jechuudha. Sana booddee bakka staart jedhu kana yeroo tokkoof irratti ni tuqxu jechuudha. Haala kanaatiin ofii isaatii barbaade isiniif ni fida jechuudha. Isinis kallattumaan obsaan eegdanii gara bootii sanatti isin ni seensisaa jechuudha. Kun akkuma argitan hamster kombaat tookeniin toonii irratti laawunchi ta'ee jira. Toonii wajjiniin hojjechaa jiru jechuudha. Egaa haala kanaatiin isiniif fida jechuudha. Jalqaba irratti kana booddee maal gootu mallattoo xiyyaa as kana jirtu irratti yeroo tokkoof ni tuqxu. Ammallee haga inni isin dabarsutti haala kanaatiin ni tuqxu jechuudha. Amma bakka pilee jedhu kana yeroo tokkoof irratti ni tuqxu jechuudha. Haala kanaatiin yeroo jalqaba ittiin seentan kooyinii 5,000 giftii yookiin immoo sixootaa isiniif kenna jechuudha. Kennaa kooyinii 5,000tiin isin eegalchisa jechuudha. Yeroo sana irratti ni tuqxu jechuudha. Kana booddee kun akkuma argitan asitti kooyiniin keessan 5,000 isiniif ta'ee isiniif jalqabee jira jechuudha. Kana booddee ammas bakkuma kanarratti biikaam isa jedhu sana irratti yeroo tokkoof ni tuqxu jechuudha. Haala kanaatiin maal ta'e isiniif jalqabee jira. Ishee kana kiloos gootanii dubatti deebi'uu ni dandeessi jechuudha. Kana booddee bakka kanarratti maal gootu irratti tuttuquudhaan taap gochuu kooyiniin keessan isiniif lakkaa'aa ni deema jechuudha. Bakka kana irratti ni tuqxu ammallee yeroo inni waan akkasii isiniif fidu. Sana booddee haala kanaatiin gara bootii isaanii isin geessuu ni danda'a jechuudha. Deebitanii pilee kan jedhu bakka kana jirti. Pilee kan jedhu sana tuqxuudhaan ammallee deebitanii staart ni gootu jechuudha. Kana booda haala kanaatiin deemee as isin deebisaa jechuudha. Kana booda taap gochaa kooyinii keessan heddummeeffachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaatiin alatti wantoota baay'eetu jiru. Sana keessan kan ani jalqaba isinitti agarsiisuu barbaadu buust kan jedhutu bakka kana jira jechuudha. Buust kan jedhu sanarratti yeroo tokko maal gootu irratti ni tuqxu jechuudha. Full energy kan jedhu kun ni jira. Yeroo isin taap gootanii qullaa gootan jechuudha. Guyyaatti yeroo 6 isiniif kenna jechuudha. Sa'aatii tokko gidduutti garaagarummaa sa'aatii tokko gidduutti irratti dhuftanii kana tuqxanii maal gootu go ahead kan jedhu kanarratti tuqxu yeroo sana bakki qullaa ta'e sun maal ta'a isiniif ni guuta. Taaptaabii keessan
itti fufuu ni dandeessu jechuudha. Maltiitaab kan jedhutu jira. Inni immoo maal isin fayyada jennaan maltiitaabii kana yoo kan bittan ta'e coinii keessaniitiin yeroo isin tuqxan amma tokko tokkoon kan lakkaa'u sun lama lamaan sadi sadiitiin afur afuriin isiniif dabalaa ni deema jechuudha. Akkasumas illee enerjii limitiin kunis immoo bakka kanatti jechuudha. Maaltu isiniif ta'a amma kiyya 1500 jechuudha kan inni qabatu. Maal gootu enerjii limitii sana gaafa bittan isiniif dabalaa deema jechuudha. 1500 sun isiniif baay'achaa deema. Taabiin keessan illee isin tuttuqxan dafee isin jalaa hin xumuramu jechuudha. Amma gubbaa kanarraatti akkuma argaa jirtan ani amma yeroo tokko kan inni tuqu yoo ta'e maalidha lama lamaan anaaf lakkaa'aa deema jechuudha. Kun kan agarsiisa jechuudha inni kun immoo 25,000 gaafa ani ga'u level 2tti yookiin achi na dabarsa jechuudha gara levelii itti aanutti na dabarsa jechuudha gaafa ani 25,000 irra ga'u jechuudha. Profit per hawriin kun immoo maalidha zeeroo irra kan jiru kun amma ani zeeroodha jechuudha. Per hawriin ani argadhu hundumti isaa zeeroodha jechuudha. Kan akkamittiin akka guddifattan illee kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Amma lamaffaatti maal gootu bakka maayin jedhu kana keessa ni dhuftu jechuudha. Haala kanaatiin bakka maayin jedhu keessa eeguu isin dhuftan maaltu jira wantoota kanatu jiru jechuudha. Wantoota kana keessaati amma fakkeenyaaf ani isa kana biteen isinitti agarsiisa jechuudha. Profit per hawriin isa kanadha jechuudha. Warri kun profit per hour keessan isiniif dabalu jechuudha. Amma fakkeenyaaf coinii 250 yoon ani kana bite profit per hawriin ani argadhu sa'aatii tokko keessatti profitiin ani bu'aan ani argadhu coinii 40 ta'a jechuudha. Sa'aatii 10 keessatti coinii 400 naaf kenne jechuudha. Garuu kun dhaabbataa miti ittuma fufaa amma fakkeenyaaf kana tuqeetiin bitee isinitti agarsiisa jechuudha. Amma profit per hawriin kiyya 0 kan ture amma meeqatti akka inni deebi'eeru isinitti haa agarsiisu. Kun akkuma gubbaarraa argaa jirtan profit per hawriin koo 40 naaf ta'ee jira. Sa'aatii tokko tokko gidduutti 40 nan argadha jechuudha. Haala kanaatiin guddifattanii fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Inni kan biraa kan ani isinitti agarsiisu irni kan jedhutu jira jechuudha. Kana jala irni kan jedhu kana jala deelii riwaardiin ni jira jechuudha. Deelii riwaardii irratti yeroo tokkoof ni tuqxu. Guyyaa jalqabaa irratti coinii 500 isiniif kenna. Guyyaa lammaffaas yogguu deebitanii dhuftan coinii 1000 isiniif kenna. Guyyaa sadaffaa coinii 2500 isiniif kenna. Akkas jecha haga guyyaa 10tti ni deema jechuudha. Gaafa guyyaa 10ffaa coinii miliyoona 5 isiniif kenna jechuudha. Gaafa kana fixan ammas irra deebi'ee guyyaa tokko jedhee isin jalqabsiisa. Amman coinii 500 kan argachuuf kileem bakka jedhu kana nan tuqaa jechuudha. Eegonni kileem bakka jedhu kana tuqaa kun akkuma argitan naaf kennee jira jechuudha. Coinii 500 naaf kennee jira jechuudha. Kun akkuma argitan asis dabalee jira jechuudha. Kan biraa kana isinitti agarsiisu bakkuma kanaatti irni kan jedhu kana keessa inni seentu jechuudha. Wantoota kanatu jira jechuudha. Telegram channel isaanii join gochuudhaan coinii 5,000 argattu jechuudha. Akkasumas immoo YouTube isaanii keessa seentanii subscribe gootanii keessa seentanii deebi'uudhaaf illee coinii 50,000 isiniif kenna. Akkasumas Twitter isaanii fi wantoota akkasii kana hunda isaanii keessa seentanii coinii keessan ni argattu jechuudha. Inni xumuraa kun immoo namoota 3 affeeruudhaan coinii 25 ni argattu jechuudha. Isas akkamittiin akka nama affeertanis kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Nama affeeruudhaaf maal gootu bakka friends kan jedhutu jira. Bakka friends jedhu kanarratti yeroo tokkoof ni tuqxu jechuudha. Erga tuqxanii booddee maaltu jira invite friend kan jedhuu fi bakka kana immoo mallattoo koppii kan ofirraa qabutu jira jechuudha. Mallattoo koppii sanas tuqxanii koppii godhachuu dandeessu jechuudha. Linkii keessan yookanas immoo invite friend kan jedhu irratti tuquudhaan maal gootu inni ofii isaatii gara fuulduraatti isin deebisa jechuudha. Erga haala kanaatiin as isin deebisee booddee maal gootu bakka kana tuqxu yookiinis immoo namoota share gochuuf barbaadan maqaa isaanii barbaaduudhaan keessa seentu yookiin guruppiiwwan garaagaraa keessa ni seentu jechuudha. Kana booddee amma fakkeenyaaf asumarratti tuqeen isinitti agarsiisa jechuudha. Kun akka argitan haala kanaatiin anaaf fidee jira jechuudha. Mallattoo sendii kana tuquudhaan maal gootu liinkii keessan namootaaf share gootanii jirtu jechuudha. Liinkiin keessan kun akkuma argitan haala kanaatiin isiniif bahee jira jechuudha. Kun liinkii keessanidha kun. Namni tokko gaafa liinkii keessan kana tuqee seenee fayyadamuu eegalu jechuudha. Nama isiniif lakkaa'aa deemaa jechuudha. Haala kanaatiin namootaaf share gootanii fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Mee amma ani gara telegiraamii isa kan kootti yookiin immoo gara akkaawuntii isa kan kootti deebi'eetiin meeqa akka hojjedhe yeroo hagam akka argachaa jirullee mee isinitti haa agarsiisu. Egaa akkuma argitan kun kan koo kanadha jechuudha. Profit per hour illee kun haala kanaatiin naaf lakkaa'aa jira jechuudha.
kan haala kanaatiin nan fudha jechuudha. Kunoo akkuma argitan as jalaas immoo enerjiin kiyya 7,500 ol guddiseen jira jechuudha. Buusti godhee kunoo haala kanaatiin isinillee guddifachuu dandeessu. Profit per hawriin kiyyas kunoo akkuma argitan asirraati 1,130dha kan ani qabu. Akkasumallee levelii 7ffaa irra gaheetiin jira. Levelii 7ffaatti darbuudhaaf ammallee kunoo maali miliyoona koinii miliyoona 50 gahuu qabdanaan jedhaa jira. Kunoo miliyoona 47 gaheen jira. Xiqqoo tokko qofatu na hafe. Wanti ani taap godhee argadhu immoo meeqadha jechuudha. 16dha jechuudha. Kun akkuma kana isinitti nan agarsiisa. 16 nan argadha jechuudha. Yeroo tokko kan an tuqratti 16 naaf lakkaa'a jechuudha. Kun akkasumas immoo akkuma argitan osoon ani taap hin godhin illee ofiisaa asii naaf lakkaa'aa deema jechuudha. Maaliif jennaan kun profit per hawrii gotu naaf lakkoofsisaa jira jechuudha. Inni kan biraa kan ani isinitti hin agarsiisne jechuudha. Deelii koomboo kan jedhamutu jira. Deelii koomboo jechuun kunuuti warroota kana jechuudha. Suuraa isaanii guyyaa guyyaatti telegiraamii irratti isiniif nan erga jechuudha. Isaaniin akkamittiin argattu yoo kan jedhamu ta'e as jalaa isaan barbaadu jechuudha. Kana jalaatii deemtanii maal gootu wantoota suuraan ani telegiraamii irratti isiniif arge kan fakkaatu as keessaatti deemtanii ni barbaadu jechuudha. Ammaan fakkeenyaaf suuraa tokko isinitti agarsiisan akkamitti akka argattan isinitti fakkeenyaaf laayisensi Itoophiyaa kan jedhu kana eessa akka inni jiru mee isinitti haa agarsiisu jechuudha. Dhuftanii maal gootu bakka leegaal kan jedhu kanatu jira. Leegaal kan jedhu irratti yeroo tokkoof irratti ni tuqxu jechuudha. Gara gadii kana ni dhuftu kun laayisensi Itoophiyaa kan jedhutu jira jechuudha. Yeroo sana irratti yeroo isin tuqxan haala kanaatiin isiniif fida. Bakka kana yeroo isin tuqxan maal godha isiniif achirratti suuraa isaa ni kaa'a jechuudha. Kan guyyaa hundaayyuu gatii wal faalleessuuf amma kun kan guyyaa darbeeti. Kan guyyaatti aanuuf immoo suuraa isaa isiniif nan kaa'a. Haala sanaatiin suuraawwan hunda isaanii deemtanii keessaa ni argattu jechuudha. Wanta barbaaddan yoo kan dhabdan ta'e tokko tokkoon as jala deemtanii yoo as jala dhabdan isatti aanutti dabartu akkasumas isatti aanutti darbaa ispeeshaal irra yoo kan geessan ta'e ispeeshaal irra wantoota kana lamaantu jira jechuudha. Maay kaardii jechuun wantoota isin haga ammaatti bittanii of jalaa qabdanidha. Ammoo as jalaatti yoo kan dhabdan ta'e suuraan isiniif gadhiise sana niw kaardii kan jedhu jala dhuftanii as jalaa argachuu ni dandeessu jechuudha. Akkamitti akka argattan illee rakkoo hin qabu. Suuraa isaa waan isiniif gadhiisuuf jecha ni argattu jechuudha. Inna haala kanaatiin hojjechuu dandeessu jechuudha. Airdroppiin kun listii ta'uudhaaf yeroo xiqqoo hafellee jedhamaa jira. Ji'a kana keessa yoo listii ta'uu baatellee ji'a satti aanu keessa listii ni ta'a jedhamee eegamaa jira jechuudha. Akkasumas illee toonkoon faana gatii hojjechaa jiruuf waagaan yookiin gatiin inni itti listii ta'u illee gatii guddaadha jedhamee eegamaa waan jiruuf hundumti keessanuu haga dandeessanitti hojjedhaa irraa of hin qusatiin asiniin jedha. Viidiyoon kun yoo isinitti toleerate laayik gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo maatii chaanala keenyaa ta'anii ta'e sabskiraayib gochuun maatii chaanala keenya ta'a. Haga viidiyoo biraatiin wal agarruutti nagaan naaf tura. Goodbye.